Dhufe baatiin barakaa yaa ji'a Ramadaanaa, gammachuudhaan simanne gaddumaan adda baana. Baatii Rabbiin ergamaa isaatti buuse Qur'aana. Furamtu. Doseen kee jala yoo jiraatellee furamtee deebiin siitti sii ha kennamtu. Rabbiin gaafii gartee ati gaafatte guyyaa har'aarraa Rabbiin gartee sii owwaadheer siin ha jedhu boo bismillaahi rahmaan rahim. Aboo bismillaahi rahmaan rahim ammaan booda rakkinni gartee boo bismillaahi rahmaan rahim hidhee qooda keenya Rabbiin hin taasisin. Cuucummahuu aboo gartee dhukkubsachuu aaduu aboo gartee rakkina rakkachuu Rabbiin hiree qooda keenya Rabbiin hin taasisin yaa Rabbi yaa Allah. Aboo tokko tokkoon keetiin bismillaahi ilmi namaa waan yaaduu qaba. Bismillaahi yaada muraada kan kee Rabbi si haa guutu. Irra baay'irtanii? Aamin jedhaa jirtamoo lamin jedhaa jirtanii? Aboo bismillaahi rahmaan rahim akkuma foorfaayilii keenya kun kara karaadhaa yaadni namaallee kara karaadhaa yaada kee Rabbiin hin dhubu barga. Tokko tokkoon keetiin yaada kee Rabbi si haa guutu. Kagartee maatii kee dhiiftee biyyarraa baatee utuu wajjin soomane jettee yaaddaa jirtu. Allahu akbar yaada kee muraada kee guute nagaa Rabbiin kee itti si haa galchu. Bar jaallattee waajiba keerraa baatee alan jirtu. Jaallattee ilmoo keerraa baatee alan jirtu. Jaallattee haadha keerraa baatee addan jirtu. Jaallattee abbaa keerraa baatee addan jirtu. Wallaahi gartee hundinuu numa yaadaa bar. Inuma yaadaa bar. Aboo battee yaada muraada kee guute nagaan Rabbi maatii keetti Rabbi si haa galchu. Maatiin kee ida'uu malee irraa si jalaa hin irratiin bismillaahi rahmaan rahim. Aboo maatii dhiiftee baatee irruutti galuu miti maatiin dabalamee eeguu Rabbi ree qooda keetti Rabbi si haa taasisu. Aboo bismillaahi rahmaan rahim maatii keessan guutuutti Rabbi isin haa galchu. Isinillee nagaan Rabbitti isin haa galchu. Aboo bismillaahi nagaa baatee fayyaa baatee dhukkubsattee galuu du'aan kee janaazaan kan kee fe'amee galuu Rabbiin hiree qooda keetii Rabbiin taasisin ibboo bismillaahi rahmaan rahim. Ofii gartee janaazaan kee fe'amee galuu miti qabeenyaa gahaa fe'attee galuu hiree qooda keetii Rabbi si haa taasisu. Aqiidaa gaarii caannattee galuu hiree qooda keetii Rabbi haa taasisu. Ayyaa Rabbii kiyya yaa Rabbi kiyya. Aboo bismillaahi rahmaan rahim tokko tokkoon keessanii yaada keessanii olitti Rabbi isinii haa ta'u. Yaada keessanii olitti Rabbi isinii haa ta'u. Nagaadhaan gara maatii keessaniitti Rabbi isin haa deebisu. Ka waajiba qabdullee bismillaahi jaarsa keetti nagaan Rabbiin kee si haa galchu. Allahu akbar. Aboo bismillaahi gufaata tokko malee mufaata tokko malee waajiba keetti nagaan Rabbi si haa galchu. Aboo bismillaahi rahmaan rahim balaa gizee ammaa deemaa jirtu jalaa Rabbiin najaa isin haa baasu ijoollee keenya. Aboo bismillaahi rahmaan rahim balaa gartee onlaayinii irraan wal facaasuu sana Rabbiin najaa si haa baasu. Balaa onlaayinii irraan hidhamanii onlaayinii irraan hiikamuu onlaayinii irraan wal facaasuu onlaayinii irraan wal diiguu Rabbiin najaa si haa baasu. Allahu akbar Allahu akbar. Ka gartee haadha manaa biyyatti dhiiftee baatellee nagaa Rabbitti si haa galchu la miskiina gosii kana gosii kootii kana fa'a. Aboo bismillaahi gufaata tokko malee mufaata tokko malee Rabbiin keetti si haa galchu. Maatii guutuutti Rabbi si haa galchu. Isiidhaaf illee sabrii gaarii yaaboo gartee Rabbi siidhaaf haa kennu. Of qabdee jiraachuu sodaa Rabbii si argachuu of eeguu hiree qooda si Rabbi haa taasisu. Aboo ka dhiiftee biyya alaa baatellee sabrii gaarii obsa gaarii aboo gartee Rabbi si haa kennu. Aboo bismillaahi sumayyoota keenya ka ganaa jiruu jaarrachuu barbaaddu jiru gaarii Rabbi sitti haa ijaaru. Aboo bismillaahi rahmaan rahiim jiruu gaarii Rabbi isinitti haa ijaaru. Jiruu gammachuu Rabbiin isinitti haa ijaaru. Jiruu gartee ganamni kee gammachuu galgalli kee gammachuu Rabbi sitti haa ijaaru. Aboo bare gartee barakkattii sana bareechii kadhu'e ijaaramuu qofa miti dubbiin ijaaramanii ka gartee amma nama hin ijaaramne ga'u jira. Ijaaramee ka'e kan nama gartee amma hin ijaaramne ga'u jira. Aboo gartee bismillaahi jiruu gaarii Rabbi sitti haa ijaaru. Jiruu ganamni kee gammachuu galgalli kee gammachuu Rabbi si haa ijaaru. Sumayyoota keenya gurbaa gaarii Rabbi sitti haa fidu. Gurbaa sodaa Rabbii qabu, gurbaa akhlaqa gaarii qabu, gurbaa qabeenyaa qabu, gurbaa akka gartee Rabbiin jedhetti bulu, gurbaa gartee hadiisa Rasuulaa hordofee gartee akka gartee hadiisaatti uffatee akka gartee hadiisaatti nyaatee dhugee uffatulee Rabbi sitti haa qabu. Aboo bismillaahi gurbaa jallataa jallifamaa Rabbi sirraa haa qabu. Aboo gurbaa qabeenyaa keetii jedhe sitti deemu Rabbi sirraa haa qabu. Ah. Abboo gurbaa akhlaaqa gaarii ka Rabbii isaa sodaatu ka gartee haqa kee eegu ka gartee maan tana dhaamsa ergamaa Rabbii galmaan ga'u Rabbi sitti haa qabu. Gurbaa jallataa jallifamaa ka qabeenyaa keetii jedhee sitti dhufu Rabbi sirraa haa qabu. Ka bareedina kee ilaalee sitti dhufu Rabbi sirraa haa qabu. Bareedinni daangaa qabdi, gaafa dulloomte sirraa galti. Qabeenyaan daangaa qabdi, ni deemti ni dhufti. Jaalala haqiiqaa moo zalaalam turti. Namni gadhumaatti wajjin ta'a. Argatullee wajjiniin jiraata, dhabullee wajjin jiraata, rakkatullee wajjumaan jiraata. Aboo jaalala gartee ajaa'ibaatiin kan walitti dhuftan Rabbi sitti haa fidue. Aboo gurbaa akhlaaqa gaarii qabu ka gartee tokko waamnaan sagal waatu, ka si bira taa'ee si yaadu, ka si naarsine, ka rukutee si madeessine, ka si bira taa'ee ka biraa hin faarsine, ka si kabaju bismillaahi Rabbiin kee jettee qabu. Allahu akbar. Akkasumas immoo maamadoon keenya yoo keessa jiraattan silaa markaza keessatti hin argamtanu. Tokko tokko gizee aadii gaafannaanuma dhuftanii yaaboo yaada keessanii ilaalinii Rabbiin gartee intala barakaa Rabbiin sinitti qabu, intala sodaa Rabbii qabdu Rabbii sinitti qabu, intala akhlaaqa gaarii Rabbii sinitti qabu, intala of eeddee Rabbiin illee Qur'aana isaa keessatti faarsee qaanitaatin haafizaatin lilghaybi bimaa hafiza Allahu jedhee bar. Bargatee dubartii of eedduu ka axaa Rabbii sii gootu, ka gartee of eedduu yoo jaarsi bira jiraatellee yoo halaala jiraatellee ka of eedduu jedhe bo. Aboon intala akkasii Rabbi sitti haa qabu gaabbo. Aboo bismillaahi isillee Rabbi sii haa qajeelchu. Ilmii ajaa'ibaallee Rabbi sii haa kennu. Bakka ati jirtutti Rabbi jiruu jireenya kee Rabbi sii haa tolchu. Ay sumayyoota keenya, ay bilaaloota keenya Rabbi sana milkeessu wallaahi. Aboo bismillaahi tokko tokkoon keetti galma yaaddee olitti Rabbiin gartee sii haa guutu. Galma yaaddee olitti Rabbi yaada kan kee muraada kan kee Rabbi si haa guutu. Akkuma si filatee bakka khayrii kanatti walitti si qabee jannata keessatti illee walitti nu haa qabu Rabbiin keenya. Yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi gartee guyyaa borrii warra wajjin oofamu yaa Rabbi nu taasise. Yaa Rabbi warratti jarattii kaan uxshuru alladhiina zalamuu wa azwaajahum wamaa kaanuu yacbuduuna jedhee bar jarattii kaan immoo jara gartee warra gartee zulmii hojjatte, warra shirkii, warra kufrii, warra munaafiqumaa wajjin dachaasaa jedhe fakkiisi illee oofaa jedhe Rabbi. Aboo jara sanarraa yaa Rabbi nun godhiniye. ونحشر المتقين إلى الرحمن وفدا هذا يا رب نقول يا ربي الله كما قلت ربي ساني وفمن جما جما دا ور ربي ساني صداتا جري ورسل الرار يا رب نقول يا ربي يا الله يا ربي دلقا كينيا كيست إخلاصا يا رب نوف كينيا يا ربي جتشا كينيا كيست إخلاصا يا رب نوف كينيا يا ربي رعايد أفسماهيرا يا ربي قرتين فقيسيه يا رب hojii keenya keessatti siif jecha hojjechuu yaa Rabbi hiree qooda keenya yaa Rabbi nu taasise. Yaa Rabbi hawaasa keenya baatee biyya duniyaa keessa akka urjii facaatee jirtu kana yaa Rabbi tokko tokkoon siitiin argataan gartee gara biyya siitti naa deebise. Yaa Rabbi sii gizee kana karaarra jirtullee gariin sii xiyyaararraan bararaa jirti, gariin sii doonii gubbaa jirti, gariin sii makiinaa gubbaa jirti, gariin sii gammoojjii keessa deemaa jirti. Tokko tokkoon siitiin bakka yaaddee yaa Rabbi naa ga'i. Bakkaan geessee immoo milkiin malee yaa Rabbi na jalaa hin galchin. Ka gartee gara biyyaa deemaa jirtullee yaa Rabbi nagaan naaf galche. Aboo bismillaahi Rabbi sana milkeessu. Allahu akbar. Aboo bismillaahi rahmaan rahim rakkinni ammaan booda keenyan ta'in ijoollee keenya biyyi keenya biyya qananii Rabbi nu haa taasisu, biyya haara galfii Rabbi nu haa taasisu, biyya rakkatanii keessaa baqatanuu miti biyya rakkataan itti baqatu Rabbi nu haa taasisu, dachii biyya keenyaa keessa barakaa Rabbi nu haa kaawwe. Maashii keenya keessallee, maaddii keenya keessallee, aasaa keenya keessallee, dalagaa keenya keessallee Rabbi barakaa Rabbi nu haa kaawwe. Aboo bismillaahi rahmaani rahiim ummata gartee garaa walii raafu Rabbi nu haa taasisu. Allahu akbar. An du'aa kadhannaa ni akka dargaatti kutuun beeku. Dhukkee irraa kaasan jettanii du'aa yaani. Aayya ustaaz Gammachiis gara gubbaatti ol baatanii. Ol lubaa witingii seenaa ol lubaa. Abbaan tokko jalaa gadi naa buutanii inshaallah ittiin kennaa. Ustaaz Jamaal. Cillistanii nama dhaggeeffatanii. Aboo bismillaahi ustaaza keenya ustaaz Jamaal baarakallahu fiikum Rabbi isinirraa haa jaallatu. Allahu akbar. Ustaaza keenya Alil Munuurullee bismillaahi Rabbi nuuf haa baasu gaaboo bismillaahi rahmaan rahiim. Rabbi mana hidhaatii nu haa baasu. Akka gartee gaafa gartanii Yuusuf irraa barrii 7 caccabsee irraa baasee aboo barriin gartee inni gartee isa duraanii caala inni ammaa gartee amma isa duriin gahu Rabbiin biratti hundi isiiyyuu laaftuudha caccabsee irraa banee gara dalagaa isaaniitti isaan deebisu boo bismillaahi rahmaan rahiim. Aboo bismillaahi rahmaan rahiim. Haadha Madiinaa sababa gartee isaanii asitti wal qabamnellee qabrii isaanii rawdatun min riyaadil jannaa Rabbi haa taasisuuf. Qabrii isaanii rawdatun min riyaadil jannaa Rabbi haa taasisuuf. Madiinaa keenya Rabbi umrii si haa dheeressu. Wallaahi umrii kee xawiila Rabbi si haa taasisu. Sillee ilmoo kasitti booda kee taftee si yaadattu Rabbi si haa kennu. Aboo bismillaahi du'aa muslimaa hunduma isaayyuu Rabbi jara mataatiin haa ilaalu. Qabrii jara rawdatun min riyaadil jannaa Rabbi haa taasisu. Du'aa muslimaa hundumaa Rabbi haa dhiisu. Dhukkubsataa muslimaa Rabbi nu haa aafi'u. Ka mana hidhaa jiru Rabbiin gad nuu haa dhiisu. Ka mana gartee dallaalaatii cinqamaa jirtullee Rabbiin gad nu haa dhiisu. Ka jiruun sii jeeqamee rakkataa jirtu Rabbiin jiruu sii yaa Rabbitti nuu tolchi yaa Rabbi Allah. Yaa gartanii shamarratan keenya yaa boo gartee ka jaaramtee kaatee diigamtee jiruun kee sirkaa wal nyaattee mataa miila dhabdee akka algee bixisaamtee sirkaa bakka qabdu wallaaltee Rabbiin tartiibatti si haa deebisu. Bismillahirrahmanirrahiim. Rabbiin jiruuf jireenya kee tartiibatti si haa deebisu. Agartee Allahu akbar, Allahu akbar. Ka ijaarrattee dhattee walakkaa geessee kaatee garatti deebitu wallaalte Rabbiin gara sitti haa godhu. Ka jiruun kee si dhibee si rakkisaa jiru Rabbiin gartee siif haa sirreessu. Agartee jiruun kee si dhibe keessaan bahamu nan jiraadhamu jettee rakkataa jirtu Rabbiin si haa sirreessu. Aboo tokko tokkoon keetiin guyyaan irraa guyyaa keessa milkooftu Rabbi si haa taasisu. Guyyaan irraa guyyaa keessa waan sodaatte irraa najaa baatu Rabbi si haa taasisu. Tokko tokkoon keetiin ebboo bismillaahi qabeenyaa gahaa Rabbi sitti haa kennu. Qabeenyaa gahaa Rabbi sitti haa kennu. Qabeenyaa garbicha tokkoof garbittii tokkoo kennuuf malu ka gartee ati gartee hiryaa kee gartee hin kajeelle Rabbi si haa kennu. Allahu akbar. Tokko tokkoon godinatti galtuutiin fooqiin dhedheeraan, makiinaan gaggaariin, suuqiin gurguddaan, aboo gartee hoteelli gurguddaan illee kee haa ta'u. Bismillahirrahmanirrahiim. Magaalaa diinii ollaa masjidaa Rabbi si haa kaawe. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Aboo tokko tokkoon keetiin bismillahirrahmanirrahiim rakkina baqattee baate amma immoo duraan si gartee rakkina baqatte amma immoo rakkinni si haa baqattu. Bismillahirrahmanirrahiim. Miskiinummaan si haa baqattu. Bismillahirrahmanirrahiim. Faqiirummaan si haa baqattu. Dhukkubni si haa baqattu. Yaaddoon si haa baqattu. Jiruu bareedduudhaan Rabbi si haa simatu. Allahu akbar. Yaa Rabbi kiyya, yaa Rabbi Allah. Yaa Rabbi dadhabnee irraatiin dadhabdu gooftaa ko. Yaa Rabbi, Allahumma yaa Allahumma yaa Rabbi kiyya yaa man tasma'u nidaa'ana. Allahumma yaa man tasma'u nidaa'ana. Wa taraa makaanana. Istajib lanaa du'aa'ana yaa arhamar raahimin. Yaa Rabbi sitti iyyin. Allahumma yaa man taraa makaananaa yaa Rabbii tokko tokkoon keenyaan bakka nu jiru agartu. Yaa Rabbii sagalee nu sitti lallabnu dhageessu. Yaa Rabbii keenya du'aa keenya yaa Rabbi nuuf taqabbal. Waan kadhanne yaa Rabbi nuuf kenni. Bakka hirruu arraba keenyaa yaa Rabbi itti nuu guuti. Yaa Rabbi dogoggora keenya yaa Rabbi nuu sirreessi. Yaa Rabbii waa hundayyuu tokko tokkoo siihin makaan asii beektu yaa Rabbi bakka nu amma dubbanne illee bakka nu hin dubbanne illee tokko tokkoon keenya yaa Rabbi nu milkeessi. Milkiin duniyaadhaa milkiin akiraadhaa walitti nu haa qabamtu ijoollee keenya gammachuu Rabbi nu haa dhageessisu. Du'aayin keenya taqabbalamti jechuu Rabbi nu haa dhageessisu. Allahu akbar. Allahu akbar. Saadiyya ol baatee jirta maakii keessoon qabatte moo. Allahu akbar. Aboo bismillahirrahmanirrahiim. Aboo gartee guyyaan har'aa guyyaa milkii Ramadaana guyyaa 5 gartee milkoofte uummatattiin kun jechuu hiree qooda keetti Rabbi haa taasise. Murteen akkanaa har'a gasni gadi nuuf haa baatu gaa'e. Ummanni gartee markazu du'aa'i wa da'waa li ummii kiyya achi keessa jirtu guyyaa gartee Ramadaana bultii 5 milkoofte jechuu Rabbiin hiree qooda keenya Rabbi haa taasise. Milkii jechuun waan barbaadan argatanii waan sodaatan najaa bahuudhaa quba qabaadhu. Aboo bismillaahi guyyaa har'aarraa nagaa baate jechuu hiree qooda keenya Rabbi haa taasise. Allahu akbar. Aboo tokko tokkoon keetiin bismillaahi milkiin kee guyyaa har'aa siif haa ta'u. Milkiin kee guyyaa har'aa siif haa ta'u. Nagaa bahuun kee guyyaa har'aa siif haa ta'u. Yaa warra gartee qaraatiin na dhibe Qur'aanii naan galu gizee adda kiyyaa nan qara gizee ustaaza kiyya biraa naaf hin galu jettu. Aboo bismillaahi gizee adda jirtullee gizee ustaaza kee biratti shaashambaa gootee kan qaraattu hiree qooda keetti Rabbi haa taasise. Aboo Qur'aana gartee Aliyal Huzeefiidhaa kenne Rabbi si haa kennu. Aboo Qur'aana Aliyal Huzeefiidhaa kenne Rabbi si haa kennu. Arrabni kee Qur'aana hin dadhabin. Sammuun kee Qur'aana fudhachuu hin dadhabin. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Aboo tokko tokkoon keetiin kan qaraattee allamtee jettu Rabbi si haa taasise. Sumayyoota keenya aalimtitti Rabbi si haa godhe. Haadha aalimaa haadha aalimtitti Rabbi si haa godhe. Bilaalota keenya bismillaahi aalima Rabbi si na godhe. Abbaa aalimaa abbaa aalimtitti Rabbi si na godhe. Zarii zarii keessanii beekaa Rabbi si na taasise. Aboo gartee nama gartee garatti deemu wallaaluu Rabbi sin godhini. Nama gartee hadiisa Qur'aana hordofee beekee hadiisa Rasuulaallee beekee guyyaa borii garteetti milkaa'uu Rabbi si haa taasisu. Allahu akbar. To dubbannu ustaazonni gara jedhee akkamitti jala ba'uufani. Aboo gartee bismillaahi irrahmaan irrahiim waan kadhanne kana Rabbi nu haa taqabbalu. Waan nuti hin kadhanne immoo Rabbiin keenya gartee nu haa. Allahu Akbar takbiir. Allahu Akbar. Guyyaan har'aa guyyaa gartee keessa milkoofnu Rabbi nu haa taasisu. Esh maashii tabbaan jettan kun maayikii banadhaati. Bala lakkoofsa lamaa kun maayikii banadhaa. Esh maashii ta fa Alayhi wasallam hunda keessaniif hin godhan. Osoo nama tokko dhiisanii osoo nama tokko jechuun hin taane madaa nama tokkootis beektanii namni akkasitti irra ga'uus ni danda'a waan ta'eef nama tokko tokko. Obboleewwan akiraa harka namatti baasullee hin guddatina akkasuma wallaahi dubbiin ni yaadha. Yaa obboleewwan mee nayyadha. Wallaahi meetti nayyadha. Bara dubbiin ni yaa bira. Wallaahi innamal a'maalu binniyyati. Akkas ta'e aboo Rabbiin si arga yaa akhi. Wallaahi Rabbiin nu arga bara yaa akhi. Rabbiin nu arga waan nuti rakkannes waan nuti haajannus waan nu barbaannus. Yaa obboleewwan akiraa Rabbitti haa himannu dhossaadha. Ji'ni ji'a rahmataati. Ji'ni ji'a keessatti gartee Rabbi ofitti garagalan. Ji'a gartee yoo dhugaan garaa qulqullootte yaa Rabbi hoo jette kan irraa hin dhabne yaa obboleewwan akiraa. Mee Rabbitti haa dhiyeeffannu. Mee Rabbitti haa himannu. Mee Rabbitti haa boo'enyu. Mee Rabbi haa kadhannu kan kadhatan Rabbi. Wallaahi kan kadhatan Rabbi. Ilmi namaa takkallee hin danda'e wahuu siin godhu. Wahuu siin godhu wahuu siif hin godhu wallaahi. Kan waa si godhu Rabbi. Kan waa sii godhus Rabbi. Inna Allaha alaa kulli shay'in qadiir. Waa hundarraa of gahaadha. Kan nama hin mari'anne yoo fedhe sii kennu yoo fedhe sii dhowwatu. Bakkuma gabrichi kiyya itti na yaadateen jira jaa bar Rabbi. Na kadhaa jee bara Rabbi. Yaa ummata keenya haa kadhannu Rabbii keenya wallah. Gaafa nuyi rakkannee Rabbi kadhanne Rabbi keessaa nu baasa. Onneen teenya yoo qulqulluu taate. Aljazaa'u min jinsil amal. Namni wama gartee wama dalageen galata galfama jee. Ati khayrii daladda taanan Rabbiin khayrumaan si yaadata. Sharrii daladda taanan akkasuma laal. Khayriin wanni beektanii wallaal. Khayriinis ta abaan malee hin dhufu, sharriinis ta abaan malee hin dhufu. Zimboloma Zimboluma namni harka maratee yoo kan taa'u taate beeltu si jeefti baroo nyaatu maatteetuma ammallee namni sitti kennu maate afaan.